بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleeyyan kiyya. Guyyaan har'a keessa jirru guyyaa Jum'aati. Guyyaa Jum'aa kana keessatti wanni hedduu nu barbaachisu gartee ibaadaa keessaa jechuudha waan godhuu qabnu hedduutu jira. San keessaa abbaa Rabbi laafiseef suuratul Kahf qara'uudha. Kaniif ammoo biraa salawaata heddummeessuudha jechuudha Rasuula irratti sallallahu alaihi wasallam. Ka ammoo gartee jechuudha ammas guyyaa kana keessatti murteessaan hedduun jiru. Kaniif gartee hedduu barbaachisu du'aa'ii guyyaa kana keessa jirtuutu jira. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akka nuuf himanitti saacatun laa yuwaafiquhaa cabdun mu'minun, sa'aa gartee keessa yoo gabrichi Rabbitti amane tokko qunname waan gartee yaade hunda arkatu jedhaniitu nuuf himan jechuudha. Kanaaf obboleeyyan keenya, guyyaa kana saammatuudha qabna, salawaatan dabarsuudha qabna, zikiriin dabarsuudha qabna jechuudha, gartee du'aayiidhaan dabarsuudha qabna. Anaaf isinillee namaniif guyyaa kana keessa milkaa'ee Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.